Ittiin PlayStation taphannaa maqallajaachinnoo. Namni dhumee. Xalooti ka goonuuf warra kana. Warri kun mataan fayyaa hin qabu. Bakka waan goorree ka xallaadu. Amta Afrikaa akkuma paarlama Itoophiyaatti beekta, jaarolee midhaan nyaattee rafte takka jaaroleen sunilleen jala deebite jirti. Everything is done. Karaan sobaan ba'an maal jedhan, deebii nam dhibaa yaa dhumattee jechuudha. Baree yaad yeewwan kana xiqqoo tokko rakkoo dadha. Sa'aatiin wanni. Dhaadannoo eliitota Amaaraa sana suura isaa nu gadhiisii irraa ta'e guyyaa. Wanni ani bakka kana irratti wanni ani share godhu waan yeewwan jira kana irraa. Yeroo baay'ee mammaas tokko namni tokko gaaf tokko nu mammaake maal jedha, afaan warra Amaara kanaa mammaake. ምከረው ምከረው ካልተመከረ መከራ ይመክረዋል waan jedhan tokko jira. Warra kana warri wabee kamakkare mikiri yookaan gorsa kenneef Ameerikaan faan, gamtaan Awurooppaa faan, the entire world, addunyaan guutuun ya gorsan. Mootummaa naannoo Amaaraallee Abiyyi Ahmad illaayyuu gorsan. Waraanni kun hin baasisu. Waraanni walii waliini dhumi isaan bareedu. Namatti irra wal fixennaani rogeeyyiin Amaaraa finxaaleyyii waan akkana kan dhaadhessa turte. Qiyaama buumnaa Gallaxee Moollaa faan kun cuftam abeen warra abeen kan dadhabanii raayyaa ittis biyyaa cuftisii raayyaa ittis biyya taatee dadhaban. Namni kun kaleessa moo wanta inni beela kanaa wal qabatee post gochaa ture ilaalaa tan ture, asuma suura kanarraa illee ni mul'ata. Dhumne, beelli fixee, dhibeen fixee, sababa waraanaatiin mootummaan naannoo Amaaraa nu dagatee, maaloon nu dagatee jedha. Kaleessa immoo kan waraana labsaa ture, kan dhaadhessaa ture tokko isuma mataa isaati, warra abin jechuudha. Bakka jechaa jira. An bakka jechaa jira. Gana jedhan. Ammallee ilaala, amma waan kan wasanti madagaa waraana Tigiraa kanaa wal qabatee gaafa waraanni kun jabaatee wanni jedhu Abiyyi Ahmad faranjiin kadhattee dadhabte. Tunsi dhaabaa waliigalaa, tunsi dhaabaa waliigala jedhanii Abiyyi dadhabe, loltoota gasgeet ficcisiise, baqatee deebi'ee fedhii tiyyaayyaayyuu yuunitale ximmoona gize kennee jedhe. Ximmoona anilleen yoo akkas taate, yoo Abiyyi ximmoona gize kenne, anilleen mootummaa Itoophiyaa baqadheen dhumne jechuudha. Oromoo wal dhabuu diduu fi biyya baqadhe malee anilleen Abiyyi ximmoona gize kenne. Agas wal sobuun hin taati. Kalee am gadi bahee fixannee fuulamree uffata dubbasunti ittiin PlayStation taphannaa maqallajaachinnoo in kiyyibaa kiyyiba viidiyoo Abrahaam daawwachaa turre, footoo waan nu daawwan reef ilmaan namaa sirra maxxansu waan gara nu nyaatu malee, ilmaan nama kumaatamaan loltoota Itoophiyaa harcaatee biyya kan nyaachuu jirtu, Abiyyi Ahmad ammoo injifannoo nutti himaa jechuudha. Prosperity beel wanni warra hojjechuu jiru maqaa warra kanaafuu waan waliin fakkaan, bakka wanni waan waliin fakkaan calla tolchuu jirtu garee shiftaan tuni. Kanaan wal qabatee beekta, amma beela dhumaatii yakkoota suukanneessaa waraanni Tigraayis ka warri kunis dalagu walitti daatee, warri amma Araa Kiiloo fi Shaggar jirtu kun maal jetteedhaan beekta? ይሄ የኢትዮጵያ ዋጋ ነው። ኢትዮጵያ ውዲidha. Gatii Itoophiyaaf kaffalamaa jirutu kanadha. Itoophiyaan kana Itoophiyaan kana booda jirtu በጣም የምታጓጓ Niitiin tun Itoophiyaas jirti ቆይ jaarti moo ከዚህ ክፉ ጦርነት በኋላ የምትመጣው ኢትዮጵያ የምታጓጓ ኢትዮጵያ ነች። ዳንኤል ክብረት Daniel Kibret. Wanni samaayii dhufti. Dhiiga namaatiin jechuun lammiilee eenyutu jiraata jechuun Daani'el Kibret faa Itoophiyaa haftutu Itoophiyaa የምታጓጓ jennee ibsina moo Abrish xaloota namni dhumee xaloota ka goonuuf warra kana. Warri kun mataan fayyaa hin qabu. Bakka waan goorree ka xallaadu. Yaa isatti si gaddisiisa. Topicii kana keessa yabaa nuti topiciin keenya sadaffaan waa'ee reconciliationii waamicha araaraaf godhamaa jiruu fi qorannoo mirga namoomaa, dhiittaa mirga namoomaa kan Tigraay keessa ilaalchisee jaarmiyaa mirga namoomaa kan dhaabbata mootummoota gamtoomanii baasee gabaabsi kaasi guyyoosituu irra dubbisaa ture. Ayyee, dhaabbata biyyoota gamtoomaniitti gareen mirga namoomaa jechuun koomishinarri mirga namoomaa yeroo dheeraaf dhiibbaa mirga namoomaa gugurdoon Ameerika dabalatee qaamolee lol keessatti hirmaataniin godhama turuu irdeebiin dubbachaa turanii. Qaamolee lol keessatti hirmaatan jechuun loltoota mootummaa federaalaa jechuun raayyaattis biyya, humna Amaaraa jechuun humna addaa Amaaraa, milisha Amaaraatii fi loltoota Eertiraa, akkasumas garee TPLF dabalatee warra kanaan dhiibbaan mirga namoomaa hamaamtuun dhaqqabdee jirti jedhee gareen tun himachaa ture. Yeroo dheeraaf irra akka seentu qorattee gaafatteen duub eeyyamanii fi gareen tun qorannoo tolchitammoo loltoota Itoophiyaa waliin jechuun koomishinar mirga namooma Itoophiyaa waliin akka qoraatti murteessanii, jaartiin tun kalee ibsa kennite, Misheel Baashileetee jedhanii, irra guddoo koomishin mirga namooma dhaabbata mootummoota gamtoomaniiti councilii fi ibsa kennite jirti. Maal jette jaartiin tun? Waraani Tigraan keessa ta'uu jiru agamma dhiibbaa mirga namoomatti fufu dubbatti. Dhiibbaa mirga namooma kanaan dhalattooti Tigraay magaala Finfinnee dabalate lixi Tigraayitti bakka hedduutti jimlaan adamfamanii hidhamuu jiru, ijjeefamuu jiru, dubartooti gudeedamuu jirti. Finfinnee keessa qabeenyi isaanii saamsamuun kaan ammoo saamamuu jira. Kun dhaabachuu qabaa jettee dubbattee jirti. Gareen tun qorannoo harka qabda. Qorannoon eegi jalqabdaa turte. Gamtaa koomishinii mirga namooma Itoophiyaa waliin. Taanii qorachuu jiranii asirrallee ibsa bal'aa kennite jirti. Maal jette? Kaapti bakka hedduutti qorannoo goone jirra. Qorannoo gooneef Onkololeessa gaaf 1, ji'a, I think, ji 1 fi torbaan 2n booda guutuusa gadhiibna. Taatullee bakka hedduu bakka dhiibbaan mirga namooma guddoon dhaqqabde, massacre jimlaan nam fixuun keessatti taate keessa magaala Aksum dhaqqabnee qorachuu hin dandeenye jette. Waraana jira, waraanaaf itti ulfaachuu ta'uu dandeetti. Achirra koomishinii waraanaa mirga namooma Itoophiyaa Ab Daani'el Baqqalee irra dhiyaatee yaada kennee ture. Daani'el Baqqalee maan jedhee? Qorannoon tun akka milkooftuuf akka waliigalaatti hojjechuu jirra, dhiibba godhuu jirra, in milkoofti jennee amannaa jedhe dubbate jira. Hammaleellee abbaan alangaa waliigal federaalaa Gediyo Ximootos, abbaan alangaa waliigal federaalaa, namni sun PhD doktorii, barsiisaa yuunivarsiitii Finfinnee ture, garuu attorney general jechuun natti ulfaata jechuun mouthpiece akkuma pirezidaantota gandir naqanii sunitti waan herreeguuf akkasitti ilaalanii understand, akkasitti understand godha. Inni maal jedhee? Qorannoo dhaabbatii biyyoota gamtoomanii tolchuu jira kan hin fudhanna, warrumatti eeyyam hin fudhanna, taatu itti amanna, garuu qorannoon isan gootanuu walaaf jennee namannuu jedha. Amma result baate sun diqqoo arge beektan galteef. Bar kana duras gabaasni koomishiniin mirgoota namoomaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii, Human Rights Watch, Amnesty addunyaa yeroo gara garaatti gabaasa isaan baasanii Itoophiyaa keessatti dhiibbaan isaanii uuman salphaa miti beekte. Daba sirni sun uummata lammiilee biyya sanaa irratti raawwatan detail yoo bakka hunda bakka mara waliin ga'anii qoratu jechuudha baannes, bakka qoratanitti waan gadi fagoo ragaa qabatamaadhaan waan deeggaramtedha kan isaan qabatanii ba'an. Amnesty fi Human Rights illeen. Human Rights Watch keessumaa inni yaadanna yeroo darbe taateewwan Gujii keessatti raawwatamaa turan wal qabatee Oromiyaa keessatti taateewwan raawwatamaa turanii gabaasni Human Rights Watch qabatee ba'e sun dhiibbaa inni sirna amma Itoophiyaatti aangoo irra jiru sanarratti uume dhiibbaa salphaa hin turre waggaa tokkoon dura kan ba'e. Ammas gabaasni wal fakkaatu ba'aa jiraachuu isaati kan argaa jirru. Gama Human Rights Watchiinis odeeffannoo hin qabnu, gabaasni guutuun qorannoo irratti kan hundaa'e gabaasni bal'aan ba'aa jiraachuu isaa, bifa kitaabaatiin illee ba'aa jiraachuu isaadha odeeffannoo hin qabnu kan mul'isu. Kan mootummoota gamtoomanii ati jette kunis November 1 ba'a kan jedhame kun waan jabaa of harkaa qabatee akka dhufuudha kan eegnu. Egaa ibsi kun yaa'ii waggaa koomishinii mirgoota namoomaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii 48ffaa bu'uura godhachuun kan ba'e waan jabaarraa arguudhaaf jira jedheetan yaada. Waraana Tigraay kanaan wal qabate keessumaa naannolee biyyattii garaagaraa keessatti babal'achuun wanta inni nutti mul'isutu jira jechuudhaan akka concern guddaatti, akka yaaddoo guddaatti wanti isaan kaasan jira. Gabaabsitii. Abrahaam itti daari atini. Gara biyyoota birootti babal'ataa jira jechuudhaan. Resultiin isa maal ta'uu danda'an gabaasa waan tokko buusee finda. Carrasii kennaa warri UN Geneva jechuudha, keessumaa koomishinaritti obeeffatanii akka himanitti araarri fi mariin yeroo kanatti Itoophiyaadhaaf murteessaa akka ta'e, lolli ammaa kun Itoophiyaa gargar diiguun gaanfa Afrikaa unkuruun duratti mariin yookiin reconciliationiin akka barbaachisu jala buranii kaa'anii jiranii, falli wal dhibdee siyaasaa Itoophiyaadhaa walumaa galatti ka'ammaa marii fi adeemsa siyaasaa qofa akka ta'e kaasanii jiranii, warri Ameerikaallee kanuma jedhanii. Ameerikaa dabalatee warri UN illee hojii araaraa gamtaan Afrikaa itti jiru akka deeggaran kan kaasanii, Miisheel Baashilee dabalatee jechuudha. Waraanni haal duree tokko malee akka dhaabbatu, mariin akka godhamu warri Ameerikaas dhiibbaa gochaa jiranii, warri United Nation akkasumas gamtaan Afrikaa sadarkaa kanarra jechuudha. Mootummaan Itoophiyaa akka waliigalaatti miidiyaalee addunyaa guutuu CNN maqaa terroristiitiin farrajamee jira. Aljazeera, BBC cuuf isaanii terrorist jedhanii miidiyaa warra odeessa ture. Amnesty International terrorista jedhamee yaayuu ture. Human Rights Watch ashabbaari innilleen juntaaf shanee. OMN amma miidiyaa lafir jiru cuuf Ameerikaa Joe Biden facufaan jedhanii dhumirratti warri gamma terrorist hin jenneen in amannaa jedhee warri fudhachaa ture gamtaa Afrikaati. Dhaabbata gamtaa Afrikaa garee mirga namooma kan qorannoo Itoophiyaa godhuuf jirtu kophateen qorannaa jettee dhiyoo tana chochootennaani attorney generaliin, abbaan alangaa waliigal federaalaa Geediyoo Ximootos maal jedhe? Gamtaan Afrikaa karaa warri deemuu jiru sirrii miti, hin fudhannu, gabaasa amma gareen mirga namooma United Nation baafta kallee amantaa irra hin qabnu jedhe jechuudha. Eenyu dhufe qorataaf? Rabbi tamsamii bee qorataaf siin jedhe laal. Garee Guyyees amma asitti gaaf tokko asirra kaaseen ture. Sammuu bilisiginnaa keessa kaampii lama qofa jira. Kaampii bilisiginnaatii fi kaampii juuntaa. Jarri kana ala baanii yaaduu hin danda'a. Akkan. So marii keenya kanumaan goolabnaa, hayyuun waan itti dabaltu jira. Tole, ani wanti itti dabalullee hin jiru. Egaa isaan kan isaan barbaadan nama ooma dhumarratti guyyooni kaase kanaaf wal qabate kan Gamtaa Afrikaallee hin simannu jechuun isaanii waan baay'ee si kolfisiisu hedduu kan of keessaa qabudha. Yakka hojjechuu isaan agarsiisa. Gareen kun adeemsa kanaan dura ittiin beekamuun ala deemaa jira jechuun kan inni kaase Geediyoon Ximootiyoos. Adeemsi kanaan dura Gamtaan Afrikaa ittiin deemu maal akka ta'e beekamaadha achirratti. Abbootii irree jalatti barcuma tursuudha. Amma gaa garee dhumti kunillee, gareen mirga namoomaafanii hojjedha jettu kunillee, kophaadhuma koo deemee tan qoradha haala achi keessa jiru jechuun ishee hammam akka isaan rifaasisee jirudha wanti inni mul'isu. Kanaan wal qabatee ibsa Ameerikaan baafte keessa wanni kuyya haata. Ameerikaan maal jettee? Waan waraanii mootummaa Itoophiyaa keessa, biyya Itoophiyaa keessa deemuu qabu fudhatama akka hin qabne Gamtaa Afrikaallee waliigallee jirraa edha jala sararee barreessa jira. Gamtaan Afrikaallee tokkochi warri qabu garee Gamtaa Afrikaa akkuma paarlama Itoophiyaatti beekta, jaarolee midhaan nyaattee rafte takka jaaroleen sunillee jala deebite jirti. Everything is done. Everything is done. Karaan sobaan ba'an maal jedhan, deebii nam dhibaa dhumattee jechuuf fixadhe.